akam jirtu dawattoonniif akkasumas immoo maatiiwwan effigii art hundi keessan nagaan keessan bakka jirtanitti isiniif baay'eetu jecha har'a immoo seenaa gaddisiisaa guyyaa lama dura ta'e isiniif eeru fana siin ba'ee maqaansaa akkuma isin argaa jirtan Abrahaam Dureessaa jedhama. Qaroo dhabeessadha. Barataa seeraa waggaa 5ffaati eebbifamuuf ture. 7 darbee yuunivarsiitii Finfinneetti qormaata dhumaa barattoonni seera ittiin yuunivarsiitii irraa bahan yookaan exit exam fudhachaa ture. Kibxata roobii fi kamisaa haala gaariidhaan qormaata isaa qoramee jimaata qormaata isaa dhumaa fudhatee ture. Qormaata isaa dhumaa kana fudhachuuf yommuu dhufu koodii qormaataa ID irraanfatee dhufe. ID qormaataa irraanfatee dhufe akka dhufe supervisoriitti himee deemee fudhachuuf gara mana jireenyaa isaa naannoo Mujjaa yookaan Shiroo meedaatti qajeele. Yeroo kana supervisoriin sun daqiiqaa 30 keessatti deebi'ee dhufu akka qabu itti hime. Tole jedhee Abrahaam qaroo dhabeessadha. Akka nama kaaniitti fiigee mooraadhaa bahee, fiigee taaksii qabatee, fiigee mana seenee, fiigee deebi'uu hin danda'u. Kiiloo 6 irraa ka'ee hanga Shiroo meedaa ga'ee deebi'utti daqiiqaa 40 fudhate. Yommuu inni dhufu kutaa qormaataa galchuu didan. Abrahaam irraa deebi'ee kadhatullee ol galchuu didan. Qaroo dhabeessa akka ta'e karaarra akka ture hubachiisuuf yaalee namni dhaga'u dhibe. Dhumarratti abdii kutatee taa'ee bu'aa ture jedhu namoonni ijaan argan. Aarii sanarraa bayyaannachuu dadhabee baay'eetti dhaga'ame. Achii ba'ee manatti galee tarkaanfii gaddisiisaa fi sukkanneessaa ofirratti fudhate. Innis gaazii qaama isaa irratti firfirsee abidda ofitti qabsiisee ni gubate. Garaansaa aariidhaan qaamni isaa abiddaan gubate. Hospitaala Yekkaatiitti 12 geeffamullee lubbuun isaa hafuu hin dandeenye. Baay'ee mana nama gaddisiisa. Dhaamsa. Ilmi namaa akkam garaa jabaa ta'e afraa. Ilaalcha nuti qaama miidhamtootaaf qabnu hagami. Mucaa qaroo dhabeessa akka fedhetti fiigee bakka fedhe ga'uu hin dandeenye daqiiqaa 10 dabarsite jedhanii qormaata inni waggaa 5 dhama'e irraa dhorkuun maali? Du'a mucaa kanaaf itti gaafatamummaan jiraachuu qaba. Galatoomaa irraa haa baramu. FG Art subscribe gochuun wal cina haa dhaabbannu. Galatoomaa.